Abdalaha gaadis ee wajji wal taataniiti waliin balleessuuf deemtanii maali? Haatu Abdalaha gaadis ee waliin teessee balleessuuf deema? Maali yaani dhoosaan korsaa waa beendu'ee jedhe jedhan. Si galaami yaani wanni si dhoosuuf hin jiru. Wanni yookaan of duuba deemee si hamadhuuf hin jiru. Dhugaa kana sitti muuf. Maali wannummaan ati narraa barbaadu? Maal argitee akka kana jettatummaa? Maal argitee? Akka ammaatu argitee? Tokkoffaan ati ibii tokko takkaan sirra qabe. Takkoffaa tokkoffaa dura dursoo kaleessa Abdalaha hin qabne illee rabbuma annaafite. Rabbi annaafite jennaan balbala itti cufadhee kaameraa kaadhee galata rabbi anaa isa qaxaaqaxaa jiru anaa waa hunda isa himsiisaaru balbala anaa qollofadheeru dhuftee balbala bantee banaa dhiiste. Tokko waan isaan walii galtee qabdanii ani argitee isa argitee jennaan balbala silaa namni yoo os seene balbala cufeetu waan seena bantee dhiiste takka. Mucaa hunduu bultiitee na dhiite balleen saartee mana kanaa baasii wanni siin jedhuuf dhageeffadhu mana kanaa baasii jedhee wanni si iyyuu kan jaalladheetii miti kunuun waan isiin sharrii akkana. Wanni karaa immoo lafarra deemte sharrii kana walii gad qochuu kan arge mucoo tana asii arii yoo siin jedhu atammoo wannaan jettu. Mucoowwan anaaf caaltu adda baasu waan hin taane. Siif jecha wanni hin taane jillee hin jedhu ati yaani galatti irraa barbaade osoo hin taane arrabbu warra galata barbaade malee. Namarraa takka hin barbaadu takka. Maal taate naaf. Mucoolleen tuni akiwaa ajaa'iba kana qabri ajaa'iba sii qotaniiti ittiin dubbatiin akkana waan akkana jira maallaqa kan keellee sii kire naan jedhee turan kana durallee. Anam icciiti san dura. Beekumaa yaani mee akkuma waa wayii argu jedhee jallise. Amma eega gaaddisee illee bultii kana jiru waan akkanaa eegalte. Eega Abdalaha illee ammoo nu duuba gara galee bakka nu mana hin jirre mana kana dhufu eegale. Ani ciiti jiraan takka gayaacha si galame. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu kabajamtoota hordofoota keenya hundi keessan oba ganagaan jiraatan fayyaa qabdanii jiruuf jireenyi keessan haali qilleensaa maal fakkaate siin jira kabajamtoota hordofoota keenya guyyaadhaaf viidiyoo ajaa'ibaa siin qabadhee dhufee jira. Innis maal yoo jettan hajjiin kaleessa geemii ajaa'ibaan irra taphatee jira Abdalaha waliin ka walii galanii nanii kaanu naan galle amma dubbii xiqqoo na dhibe wanni na dhibe maali Abdalaha mana kana dhufee itti cuufadhee itti qolloofee anaa jilbiifachiisee waa icciitii hunda garaa gaggaaraa jiru hajjiin dhufee balbala banaa dhiisee akkasitti Abdalaha na bira dhufee hin tuqin jedheenii tole hin tuquutii akkan waan natti taa'imu jedhee yoo ana ol gara gale. Dubbiin dheertuudha kabajamtoota hordoftoota keenya warri viidiyoo sallaaltan argitan jirtanii yoo aan gara galee balballi asirraa bana kun ka'alaa bana fiigichaan Abdalahaan kutee Abdalaha faana kuteen dhaqqabuu dhabee kutee na jala dhaqqabuu dhabee yeroo aan asii achii as deebu sa'a meeqa turee viidiyoo xiqqeessinee isin waan gadhiisuu nuuf jechaadha sa'a meeqa turee yoo aan asii as deebu ajjiin kan kee mana sana illee gabbaa hin jiru kaameraan ragaadha jecha waan nu biraa ragaa miti kaameraan ragaadha mana sanii gadi hin baane. Akkasitti Abdalahaan akka mana kanaa ba'uuf sababni hajjiidha jechaadha kabajamtoota hordofoota keenyaa ta'ee na mul'ate kaleellee hin dubbisne eedallee hin dubbisne amma kunu jummaa illee ga'ee salaataaf uffannee kaanee jirra kabajamtoota hordofoota keenyaa kaameraa kaa'ee abboo adaa Abdalaha wajjiin na fakkaattee Abdalaha fi gaaddisee wajjiin natti jirtaa jedhaani mee waan inni naan jedhu wajjiin daawwanna kabajamtoota hordofoota keenyaa kana hanga dhuma sagantaa kootii na hordofaa isiniin jedha ajjii baay'ee shakkee jira dura akka duraa sanii miti baay'ee na shakkisiisee jira. Mee waan inni jedhu wajjiin ulaalaa na hordofaa isin jedha. Maali? Kota manillee tolee hin jiru. Dhimma sana dhabe. Qo'een sanaan haa taa'e arginu. Maa uffata irree uffata? Ura waraan uffatu? Fee dhugaa kee dhamma sana. Dhugaa muda warra uffachuu qaba. Maal koota salaatta? Maa salaatta? Maal salaatta? Mee lafa kaayee meeqa? Salaa salaatta. Mee kana lafa kaayee arginu? Qorqoorroo. Maa namni barka salaatuuf yoo sharriin dalaguudhaaf yoo gara rabbii deemu yoo akka dubbatu taate yoo akkasii malee sharrii dalagaa. Sharrii akka aan dalagu jiru kan beeku si miti rabbi bee rabbi sharrii keessa illee kan beeku rabbi malee. San rabbi beeka anillee waan ijaan jakiyyaan argaa yeroo jiraate. Maal argitee yaa? Atama keeri. Amma sana naannoo yaa amma kana. Hin salaannaati argineeti qophoofne jira uffadhee uduwadhee jira aboo ati hajji dhugaa dubbachuu ooma feeti illee yoo taate ati. Waan hagana ga'u kana irratti raawwatta jedhee guyyaa takka illee yaadee hin beeku. Eegalte ittaamu. Kaleessa maal hojjette? Maal hojjette? Maal hojjette? Hajji ati ani jaartii tan ta'e waggaa meeqaa si jala sakaalee si jala hidhee waggaa meeqaa si jalatti namni warataa jiru an taawwan illee dadhabu. Caaltuu tana sakaalee wanni takka hin jirtan halkanii guyyaa us bakka maali jedhee halkanii guyyaa
bakka hiikee jira jaartii isin jedhamtu maaliin jedhamtu maal jedhee waan gorsee amma booda si malee hin qabu jedhe halkanii guyyaan si jalatti osoo namni meeqaa naqee kan jechaan namni jaartii tantee si jala walataa ture waggaa meeqaa ati illee hin beekta inni illee ni beeka waggaa meeqaa inni si jala walataa ture an si jala qabaa ture an ati ammoo as deebitee anumatii guddeen tafana kiyya keessatti abboo galatuma kanallee yoo wallaaltee caddistu ima caddistu. Abdalaha wajji maal Abdalaha gaaddisee wajji wal taataniiti wani na balleessuuf deemtanii maali? Maali yaani dhossaan qorsaa waa beenduu'ee jedhe jedhan si galaami yaani wanni si dhossuuf hin jiru wanni yookaan of duuba deemee si hamadhuuf hin jiru dhugaa kana sitti muuf maali wannummaan ati narraa barbaaddu? Birrii narraa feetaa si kenna. Dhageeffadhu huccuu kana salaataa uffattee uummata. Salaataa uffatte. Kee salaatuuf masii adeemuu fi wajjuu salaata uffattee asuma teettee amma yaa'anii dharantaan kun nama jeetummaa. Waa si hamataa jira sitti himaa jira. Sitti himeeti yoo dongora keetaateen dhaabadhaa yoo dongora keetaate akka fudhattuuf. Mee maal argitee akka naannoo jettatummaa? Maal argitee? Akka ammaatu argiteeti. Tokkoffaa na xibii tokko takkaan sirra qabe. Tokkoffaa dura dursoo kaleessa Abdalaha hin qabne illee rabbuma annaafiti. Rabbi annaa fidee jennaan balbala itti cufadhee kaameraa kaadhee galata rabbi anaa isa qaxaaqaxaa jiru anaa waa hunda isa himsiisaaru balbala anaa qollofadheeru dhuftee balbala bantee banaa dhiiste tokko waan isaa waliigaltee qabdanii ani argitee isa argitee jennaan balbala silaa namni yoo seene balbala cufeetu waan seena bantee dhiiste takka seentee na bira dhufee jiraa dhiisii naan jette. Akkasii sibiila dhufee yoo jiraate hin tuquuti kabaja kan keetiif yoo jecha hin tuquuti waan dalageen itti haayimu jettee booda as garagaltee na bira hin dhufne jettee waakkattee inni waan baddu wayii dubbii baddu wayii dubbate jennaan waakkattee mana galte. An akkan ol deebi'e jennaan Abdalahan fiigichaan kuute nafaan an baane gurbaan kun eessa dhaqinaan hin jenne maal ta'an hin jenne balballi asirraa hanga dakaatitti banaadha hanga an gurbaa kana magaalaa kana guutuu keessa ari'u balballi banameetu waan taa'ee na eegaa turre durallee banaa jira. Haga akkasiin nu karaa deemnee eessa fiigee dhufu balballi banaa jira. Osoo harka hajjii wannaa keessaan qabneeti yeroo an didiidhaa fiigaa gabbaa'u san gurbaan kun maal ta'e jettee gabbaatee anumaan laale kaameraan raasaa kana jira. Siraaree illee waan jettu taate kaameraan jira raasaa kana. Hanga sa'aatii meeqaa an gurbaa kanaaf dachee kana guutuu ari'aa oole akkana gabbaateen jirtu kaameraa san keessatti hafuura takkatti basurreen argine dhugaa dubbachuuf. Sa'aa san guutuu. Osoo Abdalaha wal keessan qabaanne maaliif gadi hin baane? Ataa durumaan gaaddisee sirraa qaba yoo maalii sirraa qaba jettee ati uttaaltee gamaa gamana ol uttaaltee sirbitu an dhugama mucaan kun naa yaada baqa gaaddisee illee isa tunarraa qabuuf deema maal maal jedha. Adaa ati jaraa waliin nuunan na jiruusi Abdalaha namni kaleessa harkaa baasisi. Maali hin dogongorre? Akka hin dogongorre an barbaadu tokkoffaa. Eessa dhugaadha yeroo ati mucaa mana galchitee wanna gootu argee alaa osseene. Alaa osseene wanni ani yeroo san na bira dhufeeraa hin tuqu isin jedheefi. Na bira dhufeeraa hin tuqu wanni isin jedheefi. Si galaani. Akka ati mucaa hambaa kana dhooftee miitee ija balleessee yookaan mataa buruusitee yookaan rakkoo sitti hin galleefi tokkoffaa. Kanaaf isin jedhe lammaffaa ammoo wanni ani isaan beeku booda isin jedhee fi osuma ani yaamne illee asirraa Abdalaha na bira dhuunee dhugaas yaani dhugaa fitaan. Maa na bira dhufee jettee yoo. Dhageeffadhu si hima wanni na bira dhufee illee isin jedhee fi. Maali? Akka dhageeffadhu wanni na bira dhufee jettee. Na bira dhufee wanni isin jedhee fi si hima dhageeffadhu qaba. Akka atiin kun isa dhooftee waan biraa yaani rakkoo biraa keessa seenneef tokkoffaa lammaffaa yaani akka mana kana keessa mashaakila uumamnee fi na bira dhufee isin jedhe booda ammoo na bira dhuunee deebee isin jedhee. Isaatu osoo an akkanatti irra dhaabadhu osoo an akkanatti ani isaa na bira dhufne kana na bira dhufee akka ati dhiiftuuf na bira dhufeera jedhee irra dhaabadhu kana as gara galee waan biraa michiiree jennaani na bira dhufne isin jedhe. Na bira dhufne erga isin jedhe booda akka inni itti fiigee ba'ee fi akka ati itti gadhiifte mana seenee an quban qabu woonni na galchu. Quban qabdu malee balbala dura asiin dura yoo os seenu namni kamuu qulfiin banatee gachuufee seenamu banaa dhiisee seenu. Telefoona lafa kaayaa boome. Kalaa sitti maal irraa? Telefoona lafa kaayaa isin jedhe barra geenye amma kunuutu fiibee.
lafa kaay telefoon kalaas waan jiru sitee mere waan biraan feeda bo la nam dura banatee seena mo cufatee seena tamam banatee seente mere yeroo bantee seente in cufa mo in cufa anni ani banaa dhiisee isinii wallaata argina wallaata gaddee tuusee nubbareessi wanni biraan jiru ani adda isin qabuuf wannaa ulaa akkasitti dhiise malee waan biraati miti yoo yaani si fakkaatee taa malee waan biraa wanni ayyaadee waan akkasii godhee illee jiru nubbareessi Abdalaha ama booda yoo argite bakka argite qabadhu yoo feetees bakka seeraa geessi yoo feete ajjeesi yoo feete anfate godhu annan naqu wanni Abdalaha keessa amma harka keessaan qabdu jechaa harka keessaan qabu Abdalaha keessa wanni laa Abdalaha laa gaaddiise yoo feete qalii nyaadhu yoo feete akka feete godhu amma booda yoo naafutti illee gorraate ana wanni nagachuun jiru. Kilma minyootiin fuudhattee ka walii gaffiiddu hadaaji anamma waa hundaa nama argee jire na seetaa miti amma waa hundaa argee jira sanii dhiise kakasanii amma mucayyootu kijibaa fi arabshaaltu wallachiisu waan akkana dalagaa gaaddisa waan akkana dalagaa namaisi maanta mucayyoon tun bultiitee na diidi wallee isaartee mana kanaa baasii wanni siin jedhuuf dhageeffadhu mana kanaa baasii jedhee wanni si iyyuuf an jaaladheti miti kunoo waan isiin sharrii akkana wanni akka raammoo lafarra deemte sharrii kana walii gad qochuu kana argee mucayyoo tana asii ariyyoo siin jedhu atammoo wannaan jettu mucayyoon anaaf caaltu adda baasu waan hin taana haa ta'u ishii tamaam isin iyyuu addan baasuuf waan akkasii nama kolfisiisti dhugaa wanni kan kee akkas iyyuu haa jettu ati maaliifin fuudha'ee tole abdiillee anan si amansiisa maali onni jedhaa an beekaa isin mirkaansee waan isin hasitoo laaluuf kasii dhiyoo wooy kaameraa argite harkullee la erga waa badanii beekaatiin jedhinii tajaajila dhageeffadhu kan kaameraa illee anaa miti namni ati sobdu uummata kaawwan sobdu dhugaa feetaa miti kan kaameraa illee qubaan qabu garuu afaanuma si keessa waan ba'u laaluudhaaf wasiin taas ilaaluudhaaf waan akkasii jedhe malee amminyootiin maa irraa qola bareessu kee atammoo osoo icciitii jarri an bar inuma sitti rimne waan jirre icciitii jarri yaani waliin maratanii waan kana wannaa jedhame ati garuu duddaduu badeebitee anaa dhugaa dubbachuudhaaf an siif jecha wanni an taana injillee hin jiru ati yaani galatti irraa barbaade osoo hin taane arrabbu warraa galata barbaade malee nama irraa takka barbaadu takka ijoolleen tun yaakii waa ajaa'iba kana qabrii ajaa'ibaa siqotaniiti ittiin dubbatiin akkana waan akkana jira maallaqa alli kan keellee sii kire naan jedhee turan kana durallee ana michiiti san dura beekumaa yaani mee akkuma waa wayii arguu jedhee jallise amma eega gaaddisee illee bultii kana jiru waan akkanaa eegalte eega Abdalaha illee ammoo nu duuba gara galee bakka nu mana hin jirre mana kana dhufuu eegale ani ciiti jira takka gayaacha si galame Abdalahan yoo barbaadde wanni kan kee waliin maratanii wanni kan kee nu bira waa ati feete si kennina ati nu keessaa bayii nu keessaa jidduu kennan seenii naan jedhu yoo dhugaa feete jechuudha. Jidduu eenyuutiif jidduu gaaddisee Abdalaha. Yaani jidduu amma isaan gaaddisee Abdalahan waliin jiran. Abdii yoo akka goone yaani akka goone nutu godha si galame ati jidduu kenna seentee abdii illee gorsin gaaddisee illee waliin loliin ittuma dhiisuma keessumaa bayii naan jedhu waan fi waan kisii kenna. Lakka ammaa lakka isii jecha waan akkanaa dalagu. Obboleessi kee waan akkanaa waan hin taane kana ilma dhiiraati yookaan ilmi dhiiraa tokko yaani akka itti buufi akka ta'u hin beekani. Yaani fuuldura waan na qunnamu hin beeku abdiin kun waliin nyaadhee jira hiriyyaa kee asaa beekii yaa waan akkanaa isarratti hin dalagu waan akkanaa dhaabaa jedhe. Anguwaa isaanii illee waan isitti mubaadheef akka isii achi boolee ajjeemneef beekaa irra ture afaan Oromooti. Abdalahas hin jira afaan Oromooti. Afaan baafatee naan jira atammoo gara galtee ati isaa waliin na jirta ati maarree akkasi yaa obboleessi kee namuma si dhaabatuuf namuma si dhaabatu addan beektu afaan Oromooti yaani sitti mee jira. Eenyu naa dhaabate eentu naa dhaabate. San dubbii namaarraa adda baafatu nama siif dhaabatuuf nama si yaadullee addan beektu. Eenyu naa dhaabata eenyu naa yaada meenatti. Meenatti kan eenyu naa yaada. Kalaas fedhadheera wanni siin kun. Atama Abdalahaa waan takka walitti hin qabdan jechaadha. Yaa kee Abdalahaa wanna walii kan wajjin obboleessu Abdalahaa maarkii eessa kara wal beekna malee Abdalahaa yaani maal Abdalahaan ka jiraatu ganda biraa ka jiraatu ganda biraa Abdalahaa akka namaatti karaa yoo wal argina nagaa waliin ni jenna sanbota anaa Abdalahaa ni mi'oo isa ani fi walii qabnu maal Abdalahaa yeroo dhufu nu bira dhufaara ka inni dhufu gaaddisee bira gaaddisee akka waan mana kanatti namitti si bira teettu dhiirsi biraa si jala fuudheeti si mana olii gadaareen jechuudha. Maa sammuu kee hindarsi. Maa gaaddisiin jaartiiti yaa. Jaartii an ta'e wanta namichoon tun mana eenyu eessa teettee eenyuun badabadaarti. Sii galaami gaaddiseeni yaa akii akkuma nama miskiinaa mana kan keessa teessiiti geemii sitti baasaa akkana ilaala ishee ashkaraa karaatti qubata kan. Maa argootiin ashkaraa. Maa argootiin ashkaraa kartii.
tokko mana manuma keekee seete bultii kan keetii garti. Yaani bultii yoo ammallee hin qabanne fuulduraa namni kun bultii horachuun isaan oolu namni akka jiru kana dhaabatee nama beeku. Isin sanuu fuudhu isin jennaan erga namoonni meeqas fuudhu isin jedhanii didde isiillee fuudhaan jirtu. Isiin ammoo qorachiisa gootee akkanatti muka sinnattee akkanatti ila si ashkara akka jirtu obbo Leesii. Rabsiin ergineeti maal ashkara. Rabsiin hin kabee akka. Na ashkara akka rinii maal haateettu nagahuma miskiina rabbiiti haateettu jedhe malee waan. Kana kun akkasiin jennu kan oolu. Wanni amma miskiina godhe waan yaani maal godhe waan kana guyyaa wanta dubbadha waan si godhantu akkas godhara jedhe. Atamma yoo an si dubbadhellee si wanni galaaru hin jiruuti. Anamma booda yaakiyyuu jidduu isaanii dubbadhu. Anamma waa'ee miskiina dubbachuu anamma miskiina mootiin jechuun amma kubbaana godhuudhaa jiru. Mucayyoo hambaa yookaan akka goote godhiiti mana kanaa baasi. Yookaan Abdalaha masanii fuuni gaarii fudhatee yaaboo mana kanaa bulesi. Maa Abdalaha isi jala deemaa dhageettee jiru? Si beeku amma salaan nageenyu yaa saayi. Gineeti ati gaaddisee akkanaa teetteeti maqaan abaleessu kan leedhii isiiti. Haa mooyyattii miskiina irraa goriiti. Nyooti majala deemachuudhaaf haa miskiintitti ijaartii miskiintitti argatte caaltuu irratti halkanii guyyaa ammallee dhalaa gaanii kaan itti jijjiirta. Tole isii miskiinummaa isii irratti. Kiyya kajaaltuu keessa inni kiyya kajaaltuu. Maanono nyooti masalli hin fuudha gaaddiseeti jettee wanni albaa ooltee maali? Haa? Yaa kee Ambeekaa jira. Beekaa jettaan. Amma wanni bahee jennaan beekaa jettaan anaa miti nama biraa soobi nama biraa. Amma salaan akka tokko. Kabajamtoota hordofu keenya kunuun argitanii jirtanii icciitii ajaa'ibaa waan ani yaadne wayiillee baase kunuun Abdalaanfaa mallaqa naa kennanii sababa kan kee didee maal jedhe icciitii ajaa'ibaa natti mi'a akkuma agartanii dhugaa ta'ee ta'uudha baate isaa fi ka gubbaatti beekamalee namni beeku hin jiru jechaadha kabajamtoota hordofu keenya kana warri viidiyoo kana jaallatan laayik godhaa yaada keessan karaa koomentii nuyi barreessaa isiniin jenna nagaan nuyi tura.